Namafis si dhiisu laali. Balloon namafis si dhiisuu miti. Garuu ati osoo balloon geenye nyaadhamta. Adda sii baatu bakka tana adda baafadhu. Abbaa as garagalee hoo midhaan kee. Harkaan dadhabnes ibiddaan dhooyna. Hordoftoota tana ammoo isin gaa kun mujrima deebuu deemaati yoo kun mujrimaa yoo jettan nama rakkataa bira dhaabbadhuu jechaa jirtaniimi nama rakkataa bira akkaan beekutti hin dhaabbadhaan. Ashamaa ashamaa harka fuune kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jirra jirtanii isin jechaa jirra. Deebi'ee amma maaliin hin deebi'aarra? Dubbii gartee hordoftoota keenya egaa akkuma jenne bal'oon nama rakkataadha qabsaa'ee jennee jirra. Akkasuma rakkataa cinaa dhaabbadhuu jechaa jirtan isinilleen hordoftoota kiyya. Rakkataa cinaa dhaabbachuun dirqama ta'a yeruma takkallee'u. Har'a kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya wanni ayyaan akkasii hidheeti balloon lafaa kee akkasitti inni xupheessee walirra kaa'e intala dhalaadha. Balloon lafaa keetti lubbuu sii baase balloo saniif haddadate. Kanaaf hin dhufe hordoftoota keenya. Hordoftoota keenya aarifoon balloo dhaadate. Aarifoo jaartii hidhuu fi Jaartii tee balloon lubbuu gabbaasee baasuun suma bilisa baasuudha. Arifoo balloo tuttuquu kaattiif hin danda'u beekadhu an. Akkuma sheeytichi Sheekh Maarreen baantan Abdi. Akkuma Abdii san abbaa fedhe an nama balloo tuqu ittiif hin danda'u. Fakkeenyaaf amma jaartii tee baase inni jaartii tee baasuun Dhuga yoo harki si badee intala san miite dirqamaatis ni qabamta. Bakkaan adda baafadhu laal. Nageen harkattu jaartii miite namni nama miidhe nagee kamiin jiraata nama waa goonaan atis nagee dhabde. Adda baafadhu kiyyaa adda wallaalini waan toltuu fi hamtu adda wallaalin balloon si baase malee akka harki si hin banne si godhe kiyyaa. Lammada nan agarree na hordoftoota kiyyaa akkuma beekamu namni hogguu zamana kana namni hogguu ati tola namaa yaadde namni hamtu fudhachuu ture yoo ati togooteef namni nama godhuu eegale amma balloon dogoggora kam qabaateeti aarifoon akkasitti balloo dhaadata. Mee aarifoo dhiirummaa qabdaa balloo bira bahe dhiirummaa qabdaa akkumaan gartee taa abdii addiddii si godhe san gartee mi akkasumaan san anumarraa gadi namni balloo xarafa baane jettan mataa kiyya kana akkana narraa cita isa dura kana ifa godhadhaa. Ayyaan miskiinaa bar ayyaan. Ayyaan jechuun bar nama bar jaartiin teessan miskiinaa hoo nama akkasiidhan sanii miti. Garuu jaartii jaarsarran beeynuu malee Aguu garuu nama miskiina ayyaan. Haa ta'u miskiina ta'uu baatteellee feetu sikkiinallee haa taatu ilaalama fakkeenyaaf haadha mana keetii oguu akkasitti hiitee biraa deemtee suuqa keessa kutte ati. Balloon abbaa miskiinaati dirqama irraa kun dogoggorri gurbaan qabu mee as keessatti ati wal agarraa nan beeytu amma duraa kana booda na bartaa jettee telefoonaan Maalitti qabdi jaartii tiyyatti? Dhugaa jaartii tee namni waatti qabu hin jiru. Garuu immoo akka lubbuun baafne eeguun dirqama ta'a. Lubbuun isii baanaan teetis baate habibi hin shawwadamin bakka kana. Ni maraatte ati. Ammoo tanarratti balloo waa godhaan balloo abbaan tokko waa godhuu hin danda'u. Moo nagee magaalaa tanaaf boriisu deemtaatis irree tee balloo irra laaltee boo fittin kijibin fittin kijibin meesii dhiiraa gabbee viidiyoo takka balloo irraa marii na laale aarifoo dhiirummaa qabda naamusan qabdan illaanuu hoo isinii gurbaan jaartii tee fuudhee galfatee manatti jaartii tee fuudhee mana galfatee lubbuu isii baase akkan duune Qoonqoo qoonqoomaatti hin kannin. Namni nama nyaachisee nama jeesaa yoo nama jeesuu keellee garaa agabuu intalachi keessee hidhaa keessee xiqqishollee yaaddu ati. Balloo kumattaa. Alhamdulillah ijii balluma sanuu si ajajuu. Abbaan araaraa yeroo hunda akkana jechaa deema. Bakka rabshaan itti dhufte irra dhaabbata. Waan san furmaata itti godhee biraa deema. Maaliif balloon abbaa araaraati. Abbaa araaraa tuttu'inaan ammoo rakkoon isin dhufte. Bakka tanarratti isinumaan fudhadhu laalan. Baarka deeme silaa. Gaafuma baaras jiru sanu namni magaalaa tana nama nagaa adda godhu balloodha. Balloo baaruma san namni jala deemee akka akkasitti arkamee bahu namni godhe balloodha. Isaa icha hidhamee sababaa isaatiin irra darbaniituma akkasin lullulanii fuudhanii kaayan jarri sababa baari nagayumaan buusaaf. Namni nagee buusu dirqama bakka hunda ni miidhama. Bal'oo atilleen obsi, waa hunda nama mudata. Namni abbaan nagiyaa tokko, abbaan araaraa tokko obsa qabaachuu qaba. Obsa guddaa sii kanne amma hogguu ati aarifoodhatti akkasii haasoytu san siif hin quudhe qalbuma fayyaadhaan. UN'dhaa siin jaamii? Ee, UN dha balloon, anaa siin jaa'u. UN dha ballooni, akkuma jette sani gaafadhu mee, dhiirummaa qabda Aarifoo. Haaree dhufeetiin si jalaa anas si jalaa yaama ayyaan. Naas si jalaa yaama ayyaan. Unoo yoo ati mee balloo kan maqaa takka kaasiiti, yoo ati ayyaan ijaan agarte an micciiree miti. Bada kan tala dhalaa harka duubatti hidhee tum jaartii bar jaartii laal dhalaa nagayaallee osoo ta'e rakkoon qabdu bara Aarifoo nama naarsu. Jaartii akkasii hiitee keeyse hidhaarraa hogguu namni si hiike maaliif hiitanii jechuudhaaf nama komattee nan agarree wili nagartaa jechuun haasawaa kun sirreeffadhu. Sirreeffadhu Abiibi, namni ati hangan takka waa gootu hin jiru. Haa gurra si buutu. Itti yaadi. Bal'isi yaadi akka namaatti. Namaa taatti hin godhin jaartii teeti jecha. Jaartii tee namni matarratti hin dhawatu. Lubbuu sii baase. Balloo jechuun balloon guyyaa takka lafa asirraa dhabamee jennaan, magaalaa tana keessaa dhabamennaan, Oromoon takkana wal reebu jirtu tana, takkana akka bineensaa wal eeggachuu jirtu tana. Kaan telefoonaan, kaan miilaan bira dhaqee, kaan viidiyoo irraa maraadhaa akkasin nama kana tasgabbeessu jira balloon. Yoo maaliif balloon kun tasgabbii namaa tana uumaan garaa si oowwiftees laal as himadhu, gabbayee asuma irratti himadhu, yoo feetes, yoo feete naa dawwalan. Balloon nagee buusuntu yoo ka garaa si gubdu taate saarifoo hojiin teetun sirrii miti jiin isumaa kallattiin jii gabbeeytuma kallattiin jii. Ammoo balloon as keessaa dhabamuun si mataa kee si miiti. Ana mataa kiyya na miiti. Mush saahibummaa daran balloo lolutti hin jiru an. Balloon nagee magaalaa tanaati. Nagee magaalaa tanaa ka Oromooti balloon. Balloo bakka tuttuquutti ittuma hin dandeenyu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, bakka tanatti yoon dogoggora qabaadhe komantii jala naa barreessaa. Aarifoon balloo akkasitti dhaadate agartanii hordoftoota kiyya. Dhaadannaan aarifoon balloo dhaadate san na raffisaan jirtu an. Edan laale viidiyoodha. Na raffisaan jirtu. Arrallee deemeetiin barbaadee dhabe. Akkuma inni irree tanaas ni qaba beektaa gurbaan. Boo, irreen ta'e bilaash, nuti nu biratti bilaash, irreen hin fayyaddu. Irreen ta'e hin dalaytu, nu dure nu bira dhugaan nu bira dalaga malee nuti. Akkasitti ani itti akkasitti san no balloo miti, namni ati qomatee dhiibdeetti dhaadattu gurra si calawu balloon akka kiyyaa kana hundeef duubaa qaba boo. Hai. Hin maraatiin kiyya. Yoo akka taatu dhabde ifumaa if ajjeesi. Namaas ajjeesuudhaaf hin yaaliin godhin. Jaartiin tuqin, jaartii lubbuu sii baase jecha gurbaan komatin, alhamdulillah ji. Arra booda sii balloo irraa viidiyoo maruu as dhaga'oon aarifoo. Dhiirummaa qabda. Laali viidiyoo tiyya tanaas yaada kannadhu yoo feete. Haye. Abdiyoo. Abdis akkasuma naguma dhaadata. Abdis dhaadatee mee balloo cinaa akkana baala tokko muruu haa danda'u. Taraa jeetu isaaf geesse abdiis. Taraa jee sanuu dogoggoratti osoo nuti anis hisaaba biraa keessa jiruuti waan san hojjete, kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya. Amma immoo amma booda itti qophooynee jirra, namuutu wanni akkas jaan hin jirtu. Akkumaan beekutti hin dhaabbadha. Namuma nagaa qofan tuqinan. Maaliif? Yaa'ii tana feetaa ati yaa'ii bakka yaa'ii tanaas hin dhabanii namoonni jettanis ni jirtan niin beeka. Rakkoo hin qabu. Namni tola hin beeku. Namnummaan nama miidhu yeruma takkallee'uu nama nageen fedhu. Kanaafuu nama akka kiyyaa kana ka yaa'iin dadhabne kana kanaa duuba jira balloo Aarifoo Abdi Sheekh Maarree Sheekh eenyu maqaan kee Abdi Sheekh maali maqaan kee Sheekh maali isa Abdi wallaahi ilaal dhageessee habbaa takka. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya viidiyoo itti aanu qabadheen gaan isiniif yaadutti nagaan naa jiraadhaan isiniin jaa. Isinillee waan hordoftaniif galatoomaa horaa bulaa ulfaadhaan isiniin jaa.